daa'ima qabdi jedhanii jechuudha. Inni kun dhugumayyee ulfaataadha. Maaliif abbaa manaa keessa ni jaalladha? Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee. Nagaani fi ararri jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoonni Saaroon Tuubii jalatti kan argamtan biyya keessaa fi biyya alaa nagaa keessan fayyaadha jirtu miti. Nu illee jirra waaqayyo fagalatu. Guyyaarraa kana ammoo jechuudha nama tokko isiniif qabadee dhufee jira jechuudha. Bifa gaafiif deebiidhaan turtii nu wajjin taasiftu jechuudha. Eenyu nama sana ammoo maqaa sanatti himtu maqaan qabu nama maqaan qabneetu addunyaa irratti dhalatee jettanii onneen sin dhaachaa jirti. Anillee akkuma keessan daandii irratti hin argeetu daandii irra deemu yookiis immoo iddoo amma taa'u kanattan dingata akka simbirrootti dhuftee na bukkee buushee qofan arge waan ta'eef maqaa nama sana walumaan irraa barra jechuudha. Maqaan keenyudha eessadhati dubbachuu dandeessaa carraa carraa kanarratti galatoomi. Nagaaniif ararri jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Jaallatamoo fi kabajamoo hordoftoota YouTube Saaroon jalatti kan argamtan lafa jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ijoollee musliimaa ashamaa harka fuunee jenneerra. እና egaa sin gaafattee jirte jechuudha. Nagaa maqaa kee himattetta? Maqaan koo Meeroon jedhama. Maqaan koo Meeroon jedhama jettee jirte jechuudha. Eeyyee dhuguma Meeroon jedhamti. Egaa gaaf akka gaafiif deebiti. Isheenis gaafii na gaafatti, an gaafii tokko gaafadha, isheen gaafii tokko na gaafatti. Qophooftetti ana moo dura gaafata? Okay na gaafadha. Okay, ani si gaafadha. Gaafii ani si gaafadhu jechuudha. Maaliif biyyaa baate? Ati amma biyyaa dhaqee mana abbaa kee yookiin mana haadha kee hin jirtu yookiin Oromiyaa keessa hin jirtu. Ati maaliifidha kanatti kaayyoon ati biyya baateef maalidha? Kanan biyyaa bee ofii koof jijjiiru yookaan beeksisa koo jijjiiru namni tokko gaafa biyyaa boo karoora mataa isaatii qaba ofis jijjiiree beeksisa koo jijjiiruuf kanaaf kanan biyyaa bee jechuudha. Gaaffii nu deebistee jirti dhuguma namni tokko gaafa biyyaa bahu biyya isaa ofiisaalee jijjiiruufidha. Gaaffii kee itti fufi. Gaaffii kun itti fufaa. Gaaffii na cimsin garuu. Jaallatamtee beektaa? Okay, jaallatamtee beektaa jettee? Jaallatamee nan beeka jechuudha. Okay, jaalalli muusi qabee beeka? Jaalallee maal ani muka miti nan nyaadha nan dhugaa jechuudha. Natti kolfi nan nyaadha nan dhugaa. Jaalalli na qabee jaallatamee akka badaa na godhee ture jechuudha. Akka baduu jechuudha. Okay, gaaffii gaadha. Jaalalli gaafa nama qabu maybe uffachuu danda'a jechuudha. Gaaffii gaadha jechuudha. Jaalalli nama kamiyyuu ni qaba. Nama kamiyyuu qabachuu hin dandeenyu ni qaba nama kamiyyuu jaalalli. Ati maatii keedhaa fi nama meeqaffaadha? Karaa dubaraas karaa dhiiraas ta'e akkuma kan normaalii nama meeqaffaadha? Itti carraa itti dhaatti sana jalqaba moo dhumadha moo gaabbitee moo gammadde beekta? Okay, kun gaaffii salphaadha. Ati maatii keedhaa fi nama meeqaffaadha naan jette? Ani maatii koof mucayyoo sadaffaadha jechuudha. Angafni koo obboleetti koo Saaroon kan angafa miti jechuudha. Garuu ishee min angafni ishee duras angafni ni jira jechuudha. Akkanatti na hubadhaa jechuudha. Okay, ati maatii keessa nama sadaffaadha jechuudha. Yookiin immoo sadaffaadha kan dhaatte carraa sadaffaadha jechuutti gaabbite beektaa? Gaabbeen beeku. Gaaffii ittaanuun si gaafadha jechuudha. Sirriitti na hordofi. Amma fakkeenyaaf galaana tokko guddaadha. Galaana sana keessaa haadha kee fi abbaa kee, abbaa manaa kee fi ilmoo kee fi sidha. Achi keessaa garuu kan ceesuu dandeessu nama tokko qofadha. Eenyuun ceesista achi keessaa? Okay, daa'ima kiyya, abbaa manaa kiyya, abbaa kiyya, haadha kiyya. Nama afur keessaa eenyuun ceesistaadha? Addunyaan kun garuu gaaffiin kun baay'ee ulfaataadha. Garuu kana namni kana si gaafachiise yookiin gaafa dhusin jedhu sun yookiin immoo himatamuu qaba jechuudha. Waajjira poolisiitti deemee ani eenyuun caasisaa yoo jedhame maaliif aarsaa guddaa kan kaffaltee du'atti of laattee kan addunyaa kana fidde akka namummaatti haadha kiyya masaabiin saayyuu abbaa manaa kiyya nan argadhe dhalee argachuu nan danda'a. Na deessuu osoo duuteetti ta'eeti lubbuu ishee laatteetu kan isheen na fidde. Kanaafiyyuu ani dhala kan biraa dhalachuu nan danda'a. Natti dhaga'ama garuu gadamisa kiyya keessa baate. Anillee aarsaatti kennee kaffalee miti kan dhala sana godhadhe. Haa ta'u malee dhala kan biraa argachuu nan danda'a. Haadha biraa garuu argachuu waan hin dandeenyeef hundumaa dhiisee abbaa manaa keessa dhiisee dhala kiyya dhiisee haadha kiyyan ceesifadha jechuudha. Sababiinsa haadha kan biraa argachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Ani kanaafiyyuu haadha kiyyan ceesifadha jechuudha. Deebiin keessi deebiin itti fakkaata. Okay, gaaffiin deebiin kun deebi'ee jira jechuudha. Namni kamiyyuu irra caalmaatti haadhaadhaan jedha. Maaliif haati aarsaa baay'ee itti kaffalteeti kan fiddu jechuudha. Nan du'a nan jiraadha. Waan hundumaa dadhabdee kan isheen nu fiddudha jechuudha. Yaada qabdan immoo koomenti irratti nuu kaa'uu danda'u. Okay, gaaffiin itti aanummoo jechuudha. Dhimma jaalalaati.
Jaalalli si qabee boossee beektaa akkuma kanas immoo jaalalli yoom si qabe bara meeqa si qabe? Waaw, gaaffii salphaadha kun jechuudha. Jaalalli si qabee, jaalalli na qabee hin boonye garuu. Sababni isaa jaalala boosiif jaalala sana dhugoomsuu hin dandeessu yoo ganama waaqayyo si malkeesse malee jechuudha. Isa kanaaf iyyuu hin boonye garuu jaalalli na qabee beeka iyyee. Okay, jaalalli si qabee beeka garuu hin boonye jechuudha. Yoom si qabe? Jaalalli kan inni na qabee Osoo sobiin. almost jaalalli kan inni almost jaalalli bara 2009 Bara 2009 jaalalli qabee ture garuu hin boosifne jechuudha. almost nan boosifne jechuudha. Ani jaalalaaf hin boo'u maal fattani yoo akka nama milkeessedha waan ta'eefu akkasidha jechuudha. Lammaffaan itti fufa jechuudha. Namoonni baay'ee yeroo baay'ee anaan isin gaafatu jechuudha. Saaroon daa'ima qabdi jedhanii jechuudha. Maybe ani biyyatti kana si beeku daa'ima hin qabdu jechuudha. YouTube irrattis immoo argeen ture daa'ima sana eessaa fiddee biyya Arabaatti godhatte moo eessaa akka daa'ima fidde sana ifa naa godhama jechuudha. Okay. Garuu osoo viidiyoo irratti osoo hin taane keessaa osoo na gaafatte daa'ima keessatti agarsiisuu ni mala jechuudha. Inni kun dhuguma iyyee daa'ima qabdaa jedhamee gaafatamee jira jechuudha. Kanaan dura viidiyoo wayii keessatti viidiyoo daa'ima sana ajjeen of waraabellee ni jira. Kanaafiyyuu daa'ima qabdaa iddootti naan jettirratti atis ni beekta maatiin kee ni beeka an daa'ima hin qabu. Hin qabu yoo qabaadhes immoo waan sheemin na qabu tokkollee hin qabu kanaafiyyuu daa'ima hin qabu jedha jechuudha. Kana taanse gaaffiin itti aanu immoo akkas jedha jechuudha. Haadha keef abbaa kee keessaa eenyuun dhibba keessaa dhibbatti jaallatta osoo hin sobin sababa maaliif jaallatta nama jaallatu sana kee? Okay, gaaffii bareedaadha jechuudha. Haadha keef abbaa keessaa eenyuun jaallattatte dhugaa dubbachuuf lammanii ija koo bitaa fi ija koo mirgaa jechuudha. Irra caalmaatti garuu kanan jaalladhu maal jedhaniiti harmeedha jechuudha. Sobusii garuu lamman isaaniiyyuu sababni ati harmee filatteef maali? Sababni ati harmee filatteef jechuun harmeen haarsaa baay'ee nutti kaffaltee gatii baay'ee nutti kaffaltee dadhabbii baay'ee nutti dadhabdee beelaaf dheebuu keenya eenyuyyuu akka isheetti kan nutti dadhabe hin jiru. Isa kanaaf irra caalmaatti harmeen filadha. Garuu jaalalli isaaniif qabu lamman isaanii ija koo mirgaa fi ija koo bitaadha. Gargar hin baasu jechuudha. Irra caalmaatti garuu harmeedha jechuudha. Guddaa gata sominuu deebistee jechuudha. Dhuguma haadha ofii namni jibbu hin jiru. Kanaafiyyuu haati maalis taate maaliyyuu taanaan hin jaallatamti. Aarsa guddaa namatti baasti waan ta'eef beelofteetu nama nyaachisti waan ta'eef jechuudha. Halkan janaarra bultee ganama madaamii si loltee beekti? Halkan janaarra bultee madaamii si loltee beekti? Maaliif yeroo baay'ee janaarra bultii hin janajjanti online teessii waan jedhamutu jira. Sun hangam dhugaadha? Okay, almost garuu online irra nan ta'a sobummaa bu'aana qabaame jechuudha. Madaamii si loltee beekti naan jettanii? Madaabiin dhugaa dubbachuu fi na loltee beekti. Garuu balaa online irra teessuudhaan na loltee hin beektu. Ganama akkuma ciisaan ka'een silkiin koo hin dawwalama jechuudha. Achi kilaasii keessatti dhiiseen bahee silkiin koo saalentii irra jiru silkiin faarfataa iyyuu. Galgala silkii haasoftaa ganama silkiin gurrarra na iyyattee guyyaa tokko na lolteetti madaabiin jechuudha. Kuni dhugaama jirudha jechuudha. Janaarra bultee hin beektu hirriba malee? Almost bulee hin beeku. Utuu Ameerikaa deemisiin jedhanii carraan Ameerikaatti siif ba'ee Ameerikaa kan deemtu moo nama tokko qofa bichaa qabattee deemta siin jedhanii mucaa kee moo abbaa manaa kee fudhattee deemta? Oh my god. Garuu kun gaaffii ulfaataadha. Maaliif abbaa manaa kees ni jaalladha. Abbaa manaa kiyya dura immoo daa'ima kiyya immoo dura abbaa manaa kiyya arge. Garuu immoo daa'imni xiqqaa waan ta'eef osoo hin jaallatiin yoo mufatee mufatu malee dhala kiyya fudhanii deeman akka kiyyatta jechuudha. Janaajjantee namaaf dhiiraaf boossee beektaa dhiirarraa jaalalatti si qabe. Natti zoorsite garuu ani gaafa sila ishee gaafa natti zoorsite jechuudha. Jaalalli na qabee beeka sirriidha. Online irraas na qabee beeka garuu hin boonye bohummaa hin boonye lakki. Hin boonye. Hordoftoonni Saaroon viidiyoo kana akka itti bohaartan akka itti bashannantan abdiif amantii guutuun qaba.
warri jaallattan subscribe godha. Subscribe godha warri jaallattanii warri jibbitan immoo dislike share waliif godha. Jajjabeessaa wanta isin bohaarsu marsaa lammaffaa irratti qabanne isiniif dhiyaanna waan dhaggeeffattaniif nu daawwachaa turtaniif galatoomna. Dhuftanii gabbara malee tola isiniifan kenna jechuudha. Singiliidha waan ta'eef isinitti heerumsiisa jechuudha. Kanan isinin jedha mitire? Okay. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee. Maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee. Maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee.